abbaan waan tokkotti wal ka'ee wal bira dhaabbatiiti namni kan wal jajjabeessee wal gargaaree hojiirra oolchu. Kana jechuun jarana sheerii gootanii, riipoostii gootanii, sagalicha akka darbu gootanii, qaama xiqqaarraa qaama guddaatti, feemasa xiqqaarraa feemasa guddaatti, namoota fooloo hin qabne irraa gara warra fooloo qabuutti dabarsitanii hojiirra oolchuu kan danda'u isinuma. Warra nu dhaggeeffataa jiru, warra yaada dabarsaa jiru. Kana bara anamma isa dhugaa rabbiitti wanta akkasii waan akkasii sana irratti gargaarsa gochuu fi naman keessaan dubbisuu qabu keessaan nan dubbisaa. Bakka ga'uu qabu amma giiduu kooti amma dandeettii kootiitiin nan oolfaa. Amma beektaa amma nama 130 nu dhagaaramti waan nu dubbataa jiru kana. Angaruu laayivii kanatti ol ba'uudhaaf eeyyamamaa miti waan kana nagu beena quuqeen naana laayivii kanatti ol ba'e malee. An dhimma isaatii dhimma mataasiitii jedhee jiraachuudhaaf. Fooloo walii godhaa jiran. Warra fooloo lamaan taa'u faatu jira. Mee yoo fooloo gootan maal rakkoo qaba namni hundinuu nama yaadee ibsataa jiru. Nama waa hubannoo irraa argataa jirtan. Nama beekumsa qabu isinii dabarsaa jiru. Bar rakkoon keenya ammas karuma. Wal bira dhaabbachuu sana wallaaluun baay'ee nu rakkisaadha ammallee taana. Amma hundinuu beekaa. Walitti himnee walii taanu qabatu. Walitti dhufee ela. Ala wahii hoo utuma maka'ame viidiyoo hin taaneet ol bahuudha jedhamu wallahi laazim nan beeka nama 7,000 nama 8,000 si jalatti argama. Hadda garuu hundi keessanuyyuu warri na dhagaatanu kun sagalee kanas waraabban abbaan feetan sagaleen kun waraabamee adabbii ta'e mana mubaarikittis akkuma amma isiin dhufte mana mubaarikitti mubaarikii baree innis jechuun isarrattis olaantummaa jira. Mubaarak irrattis olaantummaa jira. Eenyuun olaantummaa ofii qabamti olaantummaa mataa ofii qabamti. Kanaa olaantummaa irratti fudhaa. Olaantummaa irratti fudhaa. Isin warri dhiiraa kun olaantummaa irratti fudhaa. Eenyu irrattuu haa ta'u warra immoo viidiyoo waraabee gadhiisu kanarratti jechuudha. Olaantummaa adabbii haddii biyya sana keessaa galchuutti nuu fudhadhaa. Galatoomi yeroo nuuf kenni jedhaa. Lammaffaan immoo warra hammas biyya alaa deemeera jedhee warra hammas biyya alaa deemeera jedhee waggaa 5-6-7 taa'ee asii imoon isa ta'u tiitookiin isa bifa barbaadeen abbaa manaa ofii isa biyya ofiitti dhiisee dhufee biyya alaa gaheera jedhee abbaa manaa ofii isa biyyaa kayyamee isa asii isa laayivii irratti isa imoo irratti bare isa abbaa manaa fi biyya ofii kayyanaaru kana olaantummaa irratti nuu fudhaa. Anammas waan anaasoon qabu aareen jira wallahi baay'ee tokko naaree jira isaan kennan harkaa badeera. Carraa namoota biraatiif kennaa galatoomi ulfaadhu yaadi kan kennu galeeraa fudhanneerraa hojiirra ni oolchina inshaallah. Waan jiru walitti deebina saabiriina baga nagaan nufte riyaad bilbila bireertaa. Carraa naa kennu keessi. Nan jira biqiloosi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Riyaad waan siin jedhutu jira. Yoo riyaad gadi bu'ee kaayyoo ol deebisi modeetira qabda. Yoo kaayyoon gadi bu'ee ati ol deebisi isin lammayyaa dafuudha daqiiqaa muraasaaf mootiin hin qabadha isinittan deebi'a. Itti fufa tokko tokko yaada irraa fuudha. Cabcuun barreeffata ta'iru koodii kan wajjin reefu faaraa qacarraa ta'e waan rakkoo mudatame illee mudatillee waa tokko wallahi. Riyaad isinii ibsa hundumayyuu riyaad isinii ibsa saabiriin ammasitti dubbadhu dubbicha. Itti fufa. Carraa naa kennu keessaniif galatooma. Baay'ee gastii kanaan fayyadamu garuu gaafa wanti tokko giddiidhaan dhiibee barrii namatti seenee ol baanii waa dubbachuun dirqama. Namni 100 jala kana jiraate nama 100 keessaa namni tokko fayyadamuu danda'a. Paarsantii 100 namni 50 fayyadame gahaadha. Maal jechuu barbaade beektanii qaalitti amma asirratti fiddanii suuraa maxxansitanii sa'a 24 asirraa akka nama waan guddaa dalageetti dubbattan. Maa miskiina keenya gaafa ni rakkatee gadi ba'ee boo'ee sagalee naataa haadhee keessaan barreeffatee ol ba'ee iyyee sagaleen isaa sun dhaga'amuu didde har'a isiin kuni isin fuutanii ittiin finne isinuu tuffattee isin bira darbitee Paakistaanii
macarrashaa namaatti ilaalan bangaalii akka ijoollee kamii gadiitti ilaalamtu dhattee itti heerumte ofii isiiti. Isintu fidee itti kenne isintu fandaala ta'e yeroo san gidduu deemee itti galchee har'a hoo maaf dhuftee isinitti iyyiti. Oromummaa isin waakkattee gaafa duraa deemtee bakka biraatti galte har'a isin saa 24 waa'ee namittii kanaa dubbattan. Nama meeqa rakkataan kenna yoo argitan yaasirraa ani baay'eellee miidiyaa hin fayyadamu. Mucaa tokko as Saudii kana keessatti sammuun isaa xiqqoo hiiggate. Miidiyaa kanarra fidanii abbaan Itoophiyaadhaa sitti bu'a. Rabbii jedha uummata Oromoo bira naaf dhaabbadhaa jedha. Maan miskiin akkasiisanii dhaabbanne har'a isii quuftee akkamitti dalagataa irra mana madaamii jiran mataan kiyya mana madaamii keessa waggaa 4 seenaa jira. Miilli kona buqqachaa dhaabbadheen dalagaa jiran waan biyyaa ba'eef beeka akkatti biyyaa ba'ee beeka. Har'a baatee ilmaan kana hunda dhalte kana hundarraa fudhatee deeme maaf salphina ofii baaftee asirra maxxansiti. Yoo isiin kun kan gargaaramu taate walumaa galatti qaallittiin kun gargaaramnaan anis fakkaattuun akka kiyyaatis boruu ilmoo fiddaa asirraa isinitti iyyiti. Isin warruma gargaarsaati. Oromoon nama gargaaraa rakkataan gargaartan isa quufee waan ta'u dhabee bakkeetti daa'ima fidee asirratti isinitti iyyuu ni gargaartan. Wallaahi waan nama boocisu. Miidiyaa irrallee baheen beeku rabbii jedha sheernaa godhaatti mixatti amma miilli lamaa irraa cite jettan kan namni waan isii sa'aatii maganaa dubbatu miti sa'aatii majjaha kennitanii fi dubbattan jirtanii mee dhugama rabbiitiin namni isinii beeku kaarra mana banattanii asirraa waan hin taane kanaaf hiitan Mubaarak Musammaa waraqaa ji'a tokko olitti barreessiteetti ergite mixattiin sun hangarraa waa'ee isii ol baasee hin dubbanne har'a garuu qaallittii kana fidee waraqaa qabdaa maal qabdaa jedhee gaafata waraqaan kan maaliiti kan isii gaafatan. Isiif waraqaa sanillee qileetti guuruudha. Maaliif osoo isiin of gadi qabdee mana madaamii teessee daladdee giddiin dhufeen baasne ofii isiitii feetee isin hin jirtanii bar isin akka nama shinshinii uffateetti uf laala kalaas dhiirri Oromoo jechuudha. Isin tuffannee isinirra darbinee gaafa deemu maaf sagalee nuu taata waan akkanaa kanaan ijoollee meeqa mana madaamii kana lubbuun isaanii baan osoo isinii iyyatan. Kakkanaa kanaaf yeroo kennitanii sa'a 24 asirra teessanii iyyitan maaf isa sanii sagaleen taane. Gaafa sanoo isa jirtan gaafa isiin baatee deemtu isinii himte namnummaan tokko jimmee nama kana himee namicha kanatti heerume jettee miidiyaa irra fiddee dubbattu maan dubbisinaa. Qaallittii kana silaa akkatti ilaaltanii suuraa isii maxxansitanii akka nama jabaatti kabajaan keettanii asirraa irraa dubbatu miti. Waa'ee isiitu koomantii kana jalatti hin barraa'u akka kootitti jechuudha. Isa akkanaatu fakkeenya nuuf ta'e karaa sanirra deemne. Ani har'a mucaa xiqqoodha qaallittii kanaa gadi. Yoon isiin gargaaramte anallee Oromoon na gargaara jedhe gaafa waan akkanaa irra deeme. Kana booddee dhuftu sun illee akkanumarra deemti. Gaafa sanoo maal taatan? Ijoolleen keenya eessartan ijoolleen Oromoo har'a gargaaruudhaaf ammoo isa diqaalaa bakka bakkaa guuree zubaala keessaa fidee har'a gargaaruuf asirra dubbattan xiqqoo mallee mataan isin hin dalagu waa'ee gargaarsaatii miti waa'ee misiitu maaf kaaftan akkuma dura deemtee itti hidhattee itti shariitetti har'allee deemtee ilmoo barbaadatte isaa barbaadde itti galte bakkuma beete ofii isiitti hidhattee haa barbaadattu maaf keessa galta waan akkana wallaahi ani mana Mubaarak Musammaa jala sa'a 3 oliin taa'ee dhageeffadhe. Sa'a 3 oliin taa'ee dhageeffadhe akka nama jabaatti bootaa kennanii fi sa'aa kennanii fi isii haasofsiisan. Bootaan isii kennamu kan maaliiti? Waa'een isii kan dubbatamu kan maaliiti? Oromootu fuudhee ilmoo irraa dhalchee isii gate. Bakka fedhe haa ta'u saba Oromoo ta'ee osoo itti heerumtee ilmoo miti waan feeteyyuu taate har'a bootaa qabdi. Kabaja qabdis. Amma kabajalleen qabdu namummaalleen qabdu wallaahi ana akka kootti jechuudha. Ija kootiin asirratti isii ilaaluu jibbe. Nama natti hin fakkaattu. Namni waan hojjeteen seenaan isaa bareeda. Yoo waan gaarii dalage waan gaariin himama. Gargaaramus har'a qaallitti boqqolloo mataa lamaa fuute haadha keenya san eenyu gargaare nutu gargaare. Warri mana madaamii keessatti gubanne hagam akka rafnuun beektan ijoolleen mana madaamii daladdan. Hagam akka teessanii hara baafattan salaatuma rabbii kan salaannee jira. Yeroon qabu jechuun inni akkanaa kunuu nan dandeessan isin nan geessan jedhee gaafa isinirraa ba'ee deeme har'a maaliif isinitti dhufa? Har'a hojja kamiin isin afoo dhaabbatti? Akkuma isin salphina hojjette salphina isiitiin gad deebistanii irra deemuudha malee akka nama jabaatti bootaa kennanii fi haasawamu feemasoonni keenya keessattuu wallaahi yoo waraabbadhaa sagalee kana jechuudha. Feemasoonni keenya keessattuu feemasii takka hin qabnu
ijoollee meeqa odoo isaanitti iyyatu rabbii jedhi mubaarak musamma ni beektan mucaa tana dura mucaa sirka maqaa isaa na jalaa bade Fuad Qaasim namni beektan yoo azala jiraattan luukii meeqa barreesse mubaarak musammaati ergataa ture mucaan sun sagalee ta'uu miti waa'ee isaa saa tokko dubbatuu dhabuuf lubbuun mucaa sanii baate isa akkanaa kanaan gargaarre har'a kana eessaa fiddan kun maaf gargaaram inni quufee kana dalage maaf gargaaram miskiina meeqa ka maqaa isaa beennee ol hin baafne ka ijaa miidiyaa kanarratti ilaallee garaan nu dadhabe yoo boonni imimmaa kenna boonni gargaaruuf akka itti gargaaru dhabnee bira darbinu meeqa kamtu jira isin irra Paakistaaniin na fuudhe Paakistaanii jalatti nagalshaa fi waraqaa baattee sirra deemtiin saalfattanii isinitti hin dhagahamu gaafa duraa isin mari'attee hin deemne har'a maaf marii keessanis wallaahi feemasoota qabna jennee tokkoon dubbannu feemasii takka hin qabnu feemasii kijibaa feemasii ajandaa barbaadu ajandaa barbaadan hundi keessan ajandaa barbaadan mataa hiyyaa kaasee ajandaa barbaadna malee nama rakkate bira dhaabbatuuf miti ijoollee meeqa rabbii jedha sagalee nuu taadhanii ka ji'a 5 ji'a 6 ol itti iyyatanii osoo isaanii iyyatan lubbuun isaanii baate ebalu jedhee ani maqaa isaanii asirratti kaasuu baadhulle namni beektan jala kananii jirtan jedhee yaada kanaaf isinitti dheeressee isinirraa gabaabsa waan akkanaa kana yoo argitan inda'umirraayyuun dubbatina inda'umirraayyuun dubbatina akka kiyyatti jechuudha suuraa isii akka nama jabaatti akkanatti silaa kana Itoophiyaa galchanii salphina isii mataa garagalchanii siidaa dhaaban ija kiyyaan asirratti ilaaluun na ulfaate